Bagan xirrigga ofirraa godhee abbaan immoo zaalikaa maa baaftee zaalikaa akkasumaa gooteettan mana keessan fidadhaati mana keessanitti qallaba baasaafiiti mana keessanitti summee haa naqxu an jabina kiyyaaf nagaadhaan narraa baate malee osoon afaan banee ishuma amanee mana kana afaan banee taa'ee yoo na galaafatte ijoollee kiyyas ijaan osoo na agarsiisiin ani rabbi kanan na baase an ofi bichaan hin dhaadadhu rabbi kanan na eegee jechuudha. Garuu immoo warreen tola namni namaa oole namni gaarii dalage yaani dogoggora xiqqoodhaaf maqaa nama dhooftan a'uuzbillaa minnukum namni keenya asiin jettanii asiin baatanii asiin dhuftanii waan isiniin jedhu hin dhabu namni keenya maal akka ta'e hin beeku. Innaa ani kaan dhufee na arrabsa daa'imti na arrabsiti guddaan na arrabsa xiqqaan na arrabsa osoon akka namaa sana bar viidiyoon as baasee namni hunduu akka kunoo wantiniitti na xamadee jira bakka akkanaan waan nama ajjeesetti maalumaaf haati sabkee bar dhugaadhaan deemti. Assalaamu alaikum ashamaa harka fuunee kabajamtoota hordoftoota waan kooshoo jirra jirtu bakka jirtanitti nageenyi kiyya sinaa qaqqabu jecha har'a kaa ilmaan kiyya wajjin asinii bahee jira jechuudha. Suurattii fi sabkuun na cinaa jiranii jechuudha. Nu dabbareetumaa har'a akkana oollee qufaan xiqqoollee nu qabee duniyaan illee nu jibbisiiftee jirti jechuudha. Dhugaa dubbatuudhaaf waan nu jennus egaa hedduun hin jirullee. Koomantii tokko takka laalee mee maaliif hin deebifnee fi namni kun akkamitti akka yaadullee ibsuu fi barbaada jechuudha. Ijoolleen hedduun na lolaa jiranii ijoolleen hedduun illee komii natti kaasaa jiranii garuu jecha namaaf illee bakka laatiin yaa waan koomaa miti waan eegalte takka galmaan gahe waan yaadde takkas godhii namni keenya waan namaan jedhu hin dhabu waan reennaan jettanis hedduutu jira jechuudha dhugaa dubbatuudhaafi. Isin galatoomaa isiniin jechuu barbaada. Warreen immoo kana godhii sana godhii jettan fagoo teessanii egaa namni fagoo taa'ee waa namaan jechuun salphaadha. Nama sitti dhiyaatee immoo jiruuf immoo xiqqoo ni ulfaata jechuudha. Ani ijoollee kiyya kophaa kiyya isaan faana jira jechuudha. Akkuma isiniif hime abbaan hojiidhaaf magaalaan ala jira jechuudha. Abbaan sabkee barii. Ani immoo ka jiru ka ijoolluma kiyya wajjinii duniyaan akka namni yaade sana namaan taatu hunduu akkuma rabbi jedhedha. Kaan maazaalikaa gadhiifte naan jedha. Kaan baga rabbuu sirraa baase yaa waan koo. Ani dhugaa dubbatuudhaaf ijoolleen hedduun jechuudha. Bakka kennu achi teenyee qaamni keenya nu hir'ate maaliifuu mucattiin kun maal ishii gooti borummoo maaltu uumamaa maaliin as baati jennee hedduu tokko dhiphanne jedhanii ijoolleen hedduun naa barreessaa jiranii jechuudha baga gadhiifte. Akkasuma immoo ijoolleen kaan immoo diina abdii tatii naan jettanii an diina abdii miti. Diinummaa abdiidhuma diina ofitti baay'isa yeroo baay'ee isiniin kunillee quba qabdanii dubartii kaan yoo baate kaan fidaa kaan yoo baate kaan fidaa jireenya ofii ka rabbii wajjin bar abbuma bareeffata yoo dhugaa dubbanne. Naan immoo abdii mitiiti maatiin kiyyayyuu ijoollee kiyya kana naan caalanii isaaniif jedhee biyyaan baarratti ani namaan arrabsamee namaan dararamee hojiillee akka namni yaade sana osoo hin ta'in akka rabbiin isinii kennetti alhamdulillah jettanii ijoollee keessanii jettanii mataa kana gaqqabattanii hojjetuun dirqama. Osoo warra keessan yaaddanii osoo horuu biyya keessanii yaaddanii dachii keessan sana yaaddanii ijoollee meeqaatama kan dhiphattanii dalagaa jirtanii jechuudha mana hambaa sana. Sinii mijaa'ee sinii mijaa'uu baate maaliifi kaayyoo qabnaa jettanii biyyaa baatanii ijoollee hedduutu dalagaa jira jechuudha. Maaliif jecha kuni borunaa tartiidhaaf aniin kunillee haadha kiyya jaaladhu maatii kiyya jaaladhu ijoollee kanatti hobsee mataa qaqqabadhee jiraataa jira jechuudha. Ijoolleen baay'een immoo amma samuuna haadha sabboontuu faana kan viidiyoo hojjennee gadhiisaa jiru sanarratti maal haa ta'u viidiyoo gabbaatee waraabdee gadhiiftaa maal haa ta'u akkas gootaa maal maalii sheekatti fidii kaan immoo arrabsoodhaan iyyuu bara itti raaman namni nama dubbataa miti an dirqama hin qabu jechuudha. Dhugaa dubbatuuf waan godhu tokko siin jettanii fi namni jedhee fi osoo hin taane ijoollee hundaa miti hordoftoonni kiyya hedduu na kabajjan wallaahi 100% keessaa ijoollee 5 yoo taate kan afaan badaa dubbattu isaaniif garuu kun deebii ta'a jedheenii jechuudha. Akka waan dirqama takka natti kenname sheeka bira keessi akkas godhi asiin baasii dirqama mitani waan godhu barnumaan godha. Dirqama mitani asirra bahee immoo kuni kanaa suni akkasii maalii iyyaa oluu dadhabe anuu baradhe iyyaa. Na Viidiyoo waraabanii immoo nama gadhiisuu jechuun qaanyii miti. Namni waan kanaa mitiiti. Waan fedhee gadhiisaan jiru amma gizee kana keessa namni ani immoo waan badaa gaa viidiyoo hojjedhee gadhiise jedheellee hin yaadu. Haga ammaa waanuma nagaa hojjetaa jira, waanuma keerii hojjetaa jira, waanuma sirrii hojjetaa jira jedhee yaadan akka kiyyaatti. Egaa nama hunda immoo gammachiisuun ni ulfaata. Dhugaa dubbatuudhaaf nama hunda ni gammachiisa, nama hunda fedhiisaa guutaaf jechuun ni ulfaata. Ani garuu jiruu kiyyachi qabee nama kana ofitti qabuu fedha jechuun nama kiyyaan nama afaan kiyya dubbatuu miti nama kamiifuu hammeenya gochuun barbaadu. Maaliif yoo jettanii ani ijoollee kana of cinaatti qaba. Ijoollee kanaaf keerii hojjetuu malee moraa fi dhara yookiin immoo tonkolii barsiisuun ijoolleen ayebiidha akkasiin godhamu jechuudha. Maaliif ijoolleen kun boru maal narraa barattee guddatti, ijoolleen kun boru maalitti baati ka jedhu hin jiraa mitiire. Innaa ijoollee kiyyaaf waan keerii yaaduu waan keerii godhuu barbaada malee waan badaa kana isaan barsiisuu yookiin waan badaa isaan narraa akka baratan gochuun barbaadu. Gaa akkuma mammaaksi jedhuuti haadha laalii intala fuudhii ka jedhantu jira. Haadha keenyarraa, abbaa keenyarraa, maatii keenyarraa, nama naannoo keenyarraa waan hedduu baranna nuti. Innaa ani kaan dhufee na arrabsa, daa'imti na arrabsiti, guddaan na arrabsa, xiqqaan na arrabsa. Son akka namaa sana bar viidiyoon as baasee namni hunduu akka kunoo intiniitti na xamadee jira. Bakka akkanaan waan nama ajjeesetti maalumaaf haati sabkee bar dhugaadhaan deemti. Aniin kuni kaniin ani hojjedhe waan badaa yookiin waan nama ajjeesu yookiin waan shira yaadu yookiin waa xaxoo osoo taate bar ofitti na qaba namni. Garuu ani leesh kun godhamaa, leesh namni haadha manaa isaa miidhaa, leesh jedheetuma waan dubbadhuuf namni na jibba ifa gala kana waan loluuf malee an badii biraa waan dalage takka hin jiru. Wanni nama jalaa hate hin jiru immoo cal jedhee ilaaluuf namni kun yoo na dhufee naan mari'ate akka dubartii tokkotti ani haadha ilmaaniiti nama kamuu ni mari'achiisa, niin gorsa waan danda'u waan beekumsa kiyyaa jechuudha. Isiniif galaa mitiire. Innaa kanuma kana namni qiimiin itti qabatee gamaa gamasii maaliin nama godhan hin beeku jechuudha. Akkas isiniin jedha hordoftootaaf kabajamtoota kiyyaa, an diina namaa miti. An nama kamiifuu aga danda'u keerii godhuu waan bareedaa hojjetu natti tola jechuudha. Garuu immoo namni waan gadheetti na fudhataa jirtan kuni asirra dhaabbadhaa jechuu barbaada. An diina nama kamiitu miti. Ani mush diina abdii, an diina nama kamiitu miti. Bagan immoo gadhiise. Zaalikaa bagan gadhiiseen maali yoo jettan ilmoo kiyya namni naa caalu hin jiru, maatii kiyya namni naa caalu hin jiru, mana kiyya namni naa caalu hin jiru jechuudha. Maaliif ani dura hin taa'ii yaala jedhee fide namtittiin summiin ajjeesa jettee ijoollee kiyyaaf ana dhaadattu kun maal na fayyaddi jedheetaniin ani ishee as obbora ta'a jechuudha. Bagan xirrigga ofirraa godhee abbaan immoo zaalikaa maa baaftee zaalikaa akkasumaa gooteettan mana keessan fidadhaati mana keessanitti qallaba baasaafiiti mana keessanitti summee haa naqxu an jabina kiyyaaf nagaadhaan narraa baate malee osoon afaan banee shuma amanee mana kana afaan banee taa'ee yoo na galaafatte ijoollee kiyyas ijaan osoo na agarsiisin ani rabbi kanan na baase an ofi bichaan hin dhaadadhu rabbi kanan na eegee jechuudha. Garuu immoo warreen tola namni namaa oole namni gaarii dalage yaani dogoggora xiqqoodhaaf maqaa nama dhooftan a'uuzubillaa minnukum. Namni keenya asiin jettanii asiin baatanii asiin dhuftanii waan isiniin jedhu hin dhabu. Namni keenya maal akka ta'e hin beeku. Namni magaalaa kana keessa immoo haadhaaf ilmoo addaan baaftee haadha sabboontuu fi abbaallee addaan baaftee mana keetti galchitee qallabdaa maal taatee naan jettan bagan qallabee qallaba naa baasaa isiniin hin jenne. Namittii rakkattee dararamtee magaalaa keessa olii gad deemu bagan qallabas baasee bagan godheefis bagan gargaares iski namni kaani dhiira ta'e dhufee naa dhoowuu naa gaafatu situu akkas godhe jedhee namni naa gaafatu. Halaas kanuma dubbiin jiru jechuudhaani. Innaa aniin kun nama kamuu cina dhaabbatu hin dhiisu yoo na ajjeestan malee nama dhugaa jidduu jiru anis cinuma dhaabbadha malee jalaan hafu jechuudha. Maaliifuu nama dhugaa qabu dhugaasaa dubbatu malee osoo namni dhugaa qabu dhugaasaa osoo beektanii dhugaa awwaaluuf namni deemtan rabbi isin gaafata. Kabiraa dhiisaatii rabbiin ofirra sodaachuun waa tokkodha isiniin jechuu barbaada hordoftootaaf kabajamtoota keenya. Innaa alhamdulillah haadha sabboontuuf ammoo waan isin jettanii waan gargaarii waan kana godhi sana godhi naan jettan ijoolleen keerii yaaddanii nagaadhaan waan keerii na gorsitan immoo isaa teessu. Tunoom tunoom. Tinoom meeshta kalek kalliyaa. Innaa waan keerii na gorsitanii warra isiin gargaara achiin gargaara jettan galatoomaa namni keerii namaa yaadu keerumaa isiniin jechuu barbaada. Innaa warreen immoo komantiin takka takkas ni jira. Sabboontuu yoo taate haadha ishii dhufte haadha ishii gaafatuu dhufte sirnaan itti dubbadhu naan jettan. Maal ijoo, namni keenya gurri inni kun yaani maal hin hojjetu, dhaga'u gurri isaanii yookiin immoo sammuu furrii namni akkas naa barreessitan jechuudha. Komantii takka takka argee jira. Sirnaan itti dubbadhu maal ta'ii akkas ta'e. Ani maal jedheen? Ishii bara akka saree na godhaa jira. Ishii takka saree kanatti akkana gadi na qabdee na arrabsaa jirti. Omaa miti, mucattiin kun jaalattee miti yookiin fayyaatu yaani bakka sirrii miti mucattiin ogguun laalu. Anu haaluma ishee malee ani waa hin ifanne, hin arrabsine. Waan jenne daa'imummaa daa'imaa yookiin immoo siirii sana itti jiraa laata mucattii kana jedhee an ushuma jedhee akka daa'imaan nama guddaadha. Yaa'ii narra dhaaba gara naa gara siin namni yaa'uma narra dhaaba. Manuma kiyya dhufe ammataa kana qafoo na godhan maa mee uluma kiyyarra nama dhufee rukutummoo akkamuma jedhee garaan kun na danda'e nama kana jala ulaa banuu didaa jedha. Mee bakka kiyya bu'a nama keessan biyya ambaatti rakkadhee akkas ta'ee asiin bahee maal jedhee akkam godhee bira darban? Naman hin beekne na beeka. Namni magaalaa kana of jajan ta'in naman hin beekne fidee baatii meeqas kaa'ee deessisee laadhee hobaasee waan qabuun cina dhaabbadhee gaggeessee jiran. Nama mukaan nama beeku, nama hollaa kiyya wajjin nyaadhee wajjin dhugee miti, nama kara deemaaf ani hin cakkanu. Kun homaa gochuu hin danda'u ani, maaliifuu uumama kiyya kun. Immoo biyyi immoo ka jiru biyya namaati. Biyya namaa kanarratti immoo kan akka Oromoo kana wal hassadee, wal arrabsee, wal jibbee, wal ani maal jedhee dubbadha? Waan nama keenya baay'ee dubbatuun namatti ulfaata. Nama hunda osoo hin ta'in namoonni hedduun, namoonni hedduun, namni keenya tonkolii shiraa xaxuu waan argan asiifachi godhu. Akkasiin guddataniin fedhan fakkaata. Oromoon akkasiin guddattan waliin fedhu, maaliif akka ta'e hin beeku. Yoo shanyii namaa immoo arrabsine hoo? Kunoo akkasii mucattiin kiyyallee qaaqa barataa jirti. Namni keenyallee akka namni guddatu hin fedhu, wal guddisuu hin fedhu. Ani yoo ambatti siqxan immoo nama jala deemtee diqaalaa jedhamtu, yoo immoo namuma ofitti siqxan yaa'anii tonkolanyaa jedhamtu. Akkatti nama keenya faana jiraannu hin beekne. Har'aaf egaa kanuma isin qabadhee dhufe. Inshaallah waan haaraadhaan immoo asinii baanedhee abdii guddaa qabaa jechuudha. Baay'ee haasa'uu hin danda'u, kun ijoollee kana of jalaa achi qabu malee nan haasofsiisanii isin jedha. Soore, achi soore, dhaggeeffadhu mee takka waa as dhagaye. Achi ilaali, achi ilaali, achi ilaali. ايش اسمك؟ تمام تمام. ايش اسمك؟ تكلمي، ايش اسمك؟ سورتي مان ibsaa maal? Amaan. Kunoo mucayyoon kiyya gaa sooretti ibsaa amaan jettee maqaallee isinitti himatte. Wanta ايش اسمك؟ Eenyu maqaan? Sakkayba. Sabkee bara eenyu? Sakkayba Ibsa. Kallim kullo. Sakkayba Ibsa kan Hagabad Haji Ahmad Oromo. Oo, maasha Allah, maasha Allah. Kallambiidha. Kallambiidha. Ayiwaa, sabkeebar jedhee, maqaan kiyya sabkeebar ibsaa amaan jedhee jedhee. Naa hordoftootaaf kabajamtoota keenya egaa ijoollee babbareedduu akkanaa rabbiin isiniif haa kennu. Kun ijoollee kana isiif haa guddisuu, maashaallaa jedhaanii. Ijoollee kiyya kanaaf ani aarsaa guddaan kaffalee, ana qofaa miti gaa, haati hundiyyuu immoo aarsaa guddaa kaffalti. Keessattiyyuu biyya ambaarratti ijoollee guddisuu jechuun hedduu tokko ulfaata. Garuu alhamdulillah ni gammachuu qaba, ijoollee kiyya faana raahaa qaba. Hiraaruma namaan nu hiraarse malee rakkoo biraallee hin qabnu. Fayyaa qabna. Taa'ina dhugadhu. Ma sabku yemma. Ma sabku. Soorellee atillee. Soore atillee. Ma maama. Ma. Atillee sabku. Atillee soore. Sooreen illee. Assay, ammallee, ammallee, sira sira sira. Ammallee. Innaa asitti gaamee koomantii barreessaa. Ijoolleen kiyya funyaan hin qabanii anatti ba'an ta'e kaabbaan illee konkona. Nan dhagayin immoo abbaas sabkee barkanuma harakaata godhanii ka jaartii biraa soqatanii. Innaa taa'ii haasooree nutti ka'anii ilagaa sabku akkana hin godhatiin. Kun ijoollee bareedduu akkasii rabbi isiniif haa kennu. Namoonni hawwii ijoollee qabdanii, osoo duniyaa qabdanii ijoollee hawwitan, ijoollee isiniif haa kennu. Hawwii keessan mara isiniif haa guutuu, biyya ambaatii nagaadhaan biyya keessanitti illee isin haa galchuu isiniin jedha. Baay baay jedha. Hotta. Bye bye. Sabku. Hayya asiqiiti gaa sin arganii. Bye bye. Sore sawe bye. Isin jaalanna jedha akkana dhungadha. Akkana dhungadhaani. Sore atillee. Buusii haa.